Haati ulfaa takkaa hordoffii ulfaa yoom jalqabuu qabdi? Akkam jirtan? An Dooktor Haasan Culuqqeeti. Haakima waliigalaati. Haati ulfaa takkaa akkuma ulfa qabaachuu ishii beekteen yookiin qorannoo laaboraatoorii fincaanii godhamee fi ulfaa'uu ishiin beekameen booda hordoffii ulfaa jalqabuu qabdi. Hordoffii ulfaa kanarratti marsaa jalqabaa irratti wantoonni barbaachisoon isiif godhaman keessaa qorannoon altiraasaawundii isa tokko. Qorannoon altiraasaawundii kun ammoo ulfi sunii gadaamessa irratti immoo gadaamessaa alatti ta'ee ka jedhu adda baasuu fi barbaachisaa jechaadha. Kunis haawwanni parsantaa 3 ta'an ulfa gadaamessaa alaa horachuu danda'u jechuudha. Faayidaan altiraasaawundiin lammaffaan ammoo umurii ulfa sanii beekuu fi ni fayyadaa jechuudha. Wantoonni barbaachisoon sadaffaan yeroo marsa jalqabaa godhamaniif keessaa vaayitaamin saapilimenteeshin yookiin fooliik asiidiin ni laatamaafi jechuudha. Dubartiin takka ulfaa'uun dura yookiin akkuma ulfootteen ji'a jalqabaa irraa jalqabdee fooliik asiidii fudhachuu qabdi jechuudha. Akka dhaabbati fayyaa addunyaa jedhutti haati ulfaa takkaa torbaan 12 jalqabaa yookiin ji'a 3 jalqabaa keessatti hordoffii marsaa jalqabaa qabaachuu qabdi jedha. Walumaa galatti marsaa 8 fi hordofamuu qabdi. Akkuma barbaachisummaa isaa irratti marsaa 8 illee ol ta'uu danda'a jechuudha. Haati takka ji'a keessatti yeroo lamallee yoo barbaachisaa ta'e yoo rakkina qabaatte dhuftee ilaallamuu dandeessi jechuudha.